بك أمامك يرو دربي سدال ليرا براتو ججيرامو قبامو نامتو ججيرامو قبا كان جدو رت وليتين دوبن نجهچا دغو يارا كان كوليتين دالو ماتورين برنوتا كينيا براتو هاراو قبامو نامتو هاراو قبا كان جدو رت ارغا قلقلو باولوس غرو ور امه رومي بوكونا كودلما لاكوف سكو لما رت دوبته كومسا غدانني lapekesan harom sudan jijjirama male adunya kana hin fakkati najela balibachu metades telawatu inji yihinin alemat miselu yilal qiddus paulos berome miraf 12 qutr 2 lay ngidi bezi qal mellowet yallebet metades yallebet zamanu no weis yesaw lijinaw zaman taqayere sibal zaman አሮጌና ወይም ደግሞ አዲስ አለ ወይ በመሎ ጉዳይ ላይ ዛሬ እንነጋገራለን ጋጉያ አራከና የሮናማ ከሰጅሩኩን ቃሜ ከሰደ ከንጅሩ ቃሜንኩን አኩማ አዱኛት ለኮሰበራ ጂአኩ ደሰደፋ ከንቀብዱ በየኬኛ ኢትዮጵያፊ መናመንታ ኬኛ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቆፋተ ኡሺ መነክርስታና ኬኛ ዩከንሞ በየኬኛ ኢትዮጵያ ኩታብዮታ አዱኛ ሁንዱ መራ አደከን ሸጎዱ ጂአኩ ደሰደፋ ከንቀብዱ ኩታወነ አዱኛ ከይሰት ቢዮታ አርገመን ከይሳቲ ቢይከኛ ኢትዮጵያን እሼ ቆፋተ ኡሻ ስረቲ ኒሁባን ቁልቁሉ ጳውሎስ ማልጅዴራ ለጴ ከይሰን ሃሮም ሱዳን ጅጅራማ መለ ቢየለፋ ከነ ህንፈካቲናጀ አመጋኑት በረይ ሰደርቤ በረሞፋ ጀኔ ሞጋስ ነስነ ደበርሽነ በረሃራ ጀዳሜሞ ሲመጩዳፍ ጉጆን ሙራስኒ ሐፉጀቻ አኩማ በከሙ አከበርሽ ሰመነ ክርስቲያና ከኛት በርኩኑ ፈሃራ ለጀኔ ዱበቹዳፍ በርኩኑ ፈሃራ ለጀኔ ሐሰውዳፍ ዮማራወነፊ ዮማሎጀኔ በርሱን ሐራ ጀዳማ በርኩን ሞ ሞፋል አጀኔ ዱበቹዳፍ ዮማልተ ኡቀባቲዳ በርኩን ሞፋዳ ጀኔ ከናሰው ደንዴኙ ከንጅዱረት ከሱማቲ በረይ ሰደርበ ገገስኔ በረሰዱፉ ሞጋፈስ መኑ አከሚን በሮተ ሲመቹ ቀብነ በሮተ ከሰት ዋይ እኙ ዱበቹ ቀብነ ዋይ እኙ ለብሱ ቀብነ ከንጀዱ ላሉን በርባችሳል በርደኔ በርጋፈቡ ኡሙሪ ዋቀዩኑ ከነረት ሞ ህረቻዴ ሙሳ ማለ ኢደ አማዮኪን ደበለማዴ ሙሳ አከህንታኔ በቁፍ በሩን በርባች ሰዓታጅቻል ቁልቁሉ ጳውሎስ ለጴ ከሰን ሃሮም ሱዳን ጅጅራማ ማለ አዱኛ ከነ ኢንፈካቲና ጅዴ ጋፍ ሐሰው ማልቱ አዱኛ ከሰጅራ ማልቱ ከሰትራውተማ አዱኛን ማልፈካት ጀኔ ጋፈ ኢላሉ ጀች አዱኛ ይጅሩ ሰገሌ ተኮኑ ጋፈ ኢብስኑ አዱኛን ገላናዳ አዱኛን ላቂዳ አዱኛን ገርበዳ ሁንዱ መልቅምሱን ሁንዱ መቀበጭውዳን እሼ ከሰት ጋሪኒስ ሃማኒስ ቀጀሎኒስ ቁልቁሎኒስ ጩበሞምኒስ ጀልሎኒስ ወሬን ጋሪ ራወተኒስ ከንከሰት አርገማኒዳ በርቶኮ ጋፈዱፉ በራሃራ ንጀደሙ አከመነ ክርስቲያናትሞ አቀቦሊ መነ ክርስቲያናኑ በርሲሰንትሞ ማሊዳ ወንት ጅጅረሙ መሉ ከንጀዱ ሰነበኩም በርባችሳ በርደ በርሲነሱን ሞፋዳ ኢሰ ከንጀች ሲሱ ጎቻሉቲ አጭከ የሰትራውን የከኑቲ በረሰነ ከሰት ሆጀን ቀጀሉማ ዳቢንሰ በረሰነ ከሰትኑት ታሲነ ዘነቱ በርቸ ሞፋ ታሲሰ ዋቀዩን በሮተ ጅጅሩዳን ኦፊ ኢሳከን ጅጅረምነ በሮተ ሁንዱ ማከየሰት አመለሳቲን ቁልቁሉ ከንተ ዋቀዩን ኢሰዱካ ወረን ቡነስ ወረን ኢሰዱካ ሂምቡነስ ወረን ሐረስ ሞለጴ ሳኒ ሂናሩን ፈምነ
warren addunyaa kana fakkaatanii ammas barasa dhufu simachuuf deeman kun bara kana keessatti of laaluun barbaachisaadha. Laphee keessan haaromsuudhaan jijjiiramaa malee addunyaa kana hin fakkaatiina. Kana gaafa ta'u barri dhufe kun bara milkii, bara jaalalaa, bara eebbaa, bara sugaa, bara badhaadhinaa akka ta'uutiif namni kamillee yeroo darbees kaaseeraa inni uffata hin qabne uffata haaraa bitate, inni immoo mana ijaarrate mana isaa keessatti qalama mana isaa jijjiirreeffate, teessoo mana keessaa, qodaa meeshaa mana keessaallee otoo hin hafiin kan moofaa sana baaseeti isa haaraatti jijjiira jechaadha. Kuni maaliif kana ta'a gaafa jennee ilaallu, barichi gammachuu waan ta'eetiif. Bacaqiin gannaa sun darbee booqaan birraa waan dhiyaateef, ganni sagaleen qaqqaweessaa, waqtiin sodaachisaan, lolaan, roobni sun darbee ifatu dhufaa jira waan ta'eetiif. Keessumaa ganni dukkanadhaa, ganni bacaqiidhaa, roobaa, bubbeedhaa, caphiidhaa, wanta inni tolu keessaa midhaan gosoota midhaanii qonneef qofa bukkaan kun barbaachisa malee ilma namaatiif rakkoo ta'uu danda'a, itti toluu dhiisuu danda'a jechaadha. Bara simachuuf gaafa deemnu qulqulloofneerraayi, gaabbii galleerraayi, gochaa keenya kaleessaa sana, waan badaa sana hunduma dhiisuuf karoora qabanneerraayi. Inni soba dhiisuudhaaf, inni hatu hanna dhiisuudhaaf, inni sagaagalu sagaagala dhiisuudhaaf, inni hamatu hamii dhiisuudhaaf, qophii foonii, nyaata, dhugaatii, uffatnaa, wantoota garaagaraa akkuma taasisnu qophii afuuraa meeqan keenyatu qaba? Inni foonsaa hin fudhanne foonsaa fudhachuudhaaf, inni gaabbii hin galle gaabbii galuudhaaf, inni kurnoo Waaqayyoo hin kaffalle kurnoo Waaqayyoo kaffaluudhaaf, inni namaan wal lolu walitti bu'u araaramuudhaaf, inni Waaqayyoon hin beekne Waaqayyoon baruudhaaf, inni Waaqayyoon hin amanne Waaqayyoon amanuudhaaf, inni gaarii hin hojjenne gaarii hojjechuudhaaf meeqan keenyatu laphee keenya haaromsee bara kana simachuuf deema? Egaa maatiiwwan Waaqayyoo, waqtii qaammee kana keessatti Waaqayyo ji'oota 12 guyyaa 365 tokko lammaffaa fi sa'aatii bal'aa amma kana nuuf kenne guyyaa 5 guyyaa 6 Waaqayyo maaliif itti nuuf ida'e? Dabalata arjummaa Waaqayyooti jechaadha guyyoonni kun. Jechi qaamme jedhu kun dabalata jechaadha. Maal dabalata? Waggaa 1 ji'a 12 guyyaa 365 tokko lammaffaa keessatti kan of hin beekne guyyaa 5 kana keessatti of ilaalee, of madaalee, eessaa fi maalirra akka jiru akka ilaaluuf. Dhugumatti Waaqayyo arjaa ta'uusaa asirraati beekuun barbaachisaadha. Maaliif hojjettan? Sa'aatii bal'aa, guyyaa bal'aa, waggoota, ji'oota bal'aa nuu kennee kaane ishee kana immoo waqtittii kana keessatti guyyattii 5 kana keessatti deebi'uu danda'u laataa? Fayyuu danda'u ilaata? Fayyinaatiif guyyaa 5 miti, sa'aatii 5 miti, sekandii 5 miti, maayikiroo sekandiin tokko fayyinaatiif sekandii barbaachistuudha jechaadha. Maaliif hoo jettan? Waaqayyoon amma kan nurratti ilaalu baay'ina cubbuu keenyaa otoo hin ta'in baay'ina arjummaa isaa ilaallee
ifama waaqayyo madalle ammam waaqayyo na jaalateera ammam waaqayyoon ifama sana ratti baayiseera waaqayyo ganna kana hinceetu jennaan murteessinaan dhaabuu danda'a afuura kana foon kan adda baase foonis lubbuunis akka adda baatu gochuu danda'a isaaf wanti dadhabamu hin jiru dabalata yookiin immoo qaamme kan jennu kun paaqume jechu kun jecha ibraayisti yoo taatu iyyuu dabalata jechuudha dabalata biyyoota addunyaa kana keessa jiran keessaati ji'a kan 13ffaa kan qabdu jiini kunis immoo ji'a guyyaa baay'ee gabaabduu taate jiini tokko akkuma laallu guyyaa 30 qaba kun warreen faranjootaa fi warreen Itoophiyaadhaanis wal fakkaata amma adda kan godhu qaammeen guyyaa 5 guyyaa 6 isaa qabaattu iyyuu malee ji'a 13ffaa jedhamteetu kalaandarii biyya keenya Itoophiyaa keessatti lakkoofamtee kaa'amti jechaadha. Kanaaf gaamma baay'oliin isaanii gara laqaa dhaqaniiti sabalanii xammaqatu baay'oliin isaanii guyyitti 5 kana nyaachuu dhuguu irra soomuu sagaduu wayya jedhanii maaliif barri amma itti deemnu kun barri amma nuti simachuuf deemnu kun bara milkaa'inaa akka ta'uudhaaf jal'ootaaf immoo mortootaaf immoo xonqaayotaaf immoo warreen afuura du'aa waamaniif immoo warreen digimtiin xonoqqolaniif immoo waqtii haaromsaa waqtii hojii badaa irratti hojii badaa hojjetan warreen kitaaba laalan jedhamanii magaalaas haa ta'u baadiyyaas jiran maqaan isaanii margeessa jedhamanii kaa'amanii jiran yeroo itti haaromsa afura xinqolaa itti haaromsanii fi namoota hedduutti burjaajessan jireenya isaanii jireenya namoota hedduu kan itti balleessan waqtii kana keessa guyyattii 5 kana keessa. Keessuma waqtiin kun guyyaan 5 kun akka dammaqnuudhaaf akka sagalee dammaqsaa yookiin immoo yemaan qadawul kan jennutti itti fayyadamne bu'aa guddaatti hojjechuu kan qabnudha. Yeroo kana namoonni maaliif sabala kana xammaqatu jennee gaafa ilaallu innumti mataan isaa iyyuu cuuphaan yeroo ammaa kana cuuphannu kun cuuphaa gaabbii jedhama. Yenissaa haa ximqati baala. Maaliif hojjettan cuuphaa gaabbii jedhamteetu qaammeen guyyaa 5 kun kan nuti cuuphamu. Inni biraan qaammee kana keessa abbooliin keenya akka nu barsiisanitti waqtii waaqayyoollee itti dhufu jedhameetu dubbatama qulqulluu Maatewos akkuma dubbate baqni keessan gannaa fi dilbata keessa akka hin taane shishitaachuu bakiramtinnaa basanbat indaayihoon taxanqaqu jedha wangeelaa Maatewos irratti yeroo isin itti baqattan gannaa fi guyyaa dilbata akka hin taane of eeggadhaa jedheetu qulqulluu Maatewos illee dubbata jechaadha ganni baqaaf hin taatu bokkaatu roobaa bubbee qilleensaa lagatu guutaa lafatu dhoqqaa burqaawwantu burqa guyyaan sanbataa guyyaa hojiitti hojjennu waan hin taaneef ganni guyyaa itti nuti fagaannee luka fageeffannee biyya danuu hedduu itti deemnu waan hin taaneef ingidi shishitaachuu bakiramtinnaa basanbata indaayihoon taxanqaqu jedha isaan kun lachaniyyuu rakkisaa waan ta'anii fi maatiiwwan waaqayyoo. Egaa amma laphee keenya haaromsanneeraayi bara kana akkamitti simachuudhaaf deemna barroo gaafa haara'u nuto haaromneeraayi moo akkuma kaleessaa sana moofaadhaan yookiin immoo jireenya moofaadhaan adeemu.